Sololiyaa morma isaa. Shar. Morma isaa. Shar. Morma kee. Shar. Amma kuniif kun lamaan illee mormi isaanii hafe. Shar jedhee illee du'ee jira. Qophaa'e. Aanaa. Eeshi. Ayyee, jaallattootaa fi hordoftoota Boonsaa, chaanala Boonsaa TV warreen taata hundi keessanuyyuu kan nu daawwataa jirtan, akkuma share, like nu godhaa jirtanitti, kun har'a sagantaa sadaffaa qabannee isinii dhiyaannee jirra jechuudha. Kutaa sadaffaa kan ta'e har'a tapha dura tapha harreetiin isin bashannanchiisaa kan turre jechaadha. Kunoo guyyaa har'a akkuma isinii beellamne sani amala keessan aagootanii, fuula keessan faagootanii, garaa keessan shaagootanii nu eegdanii jirtu. Kunoo nuti illee har'a harree irraa jijjiirre taphicha kana. Kunoo akkuma beekamu kunoo Guutoo Duulottu isinii qopheessee jira. Taphicha kana ni eegalla. Namni sololi'aa morma isaa shar jedha. Yeroo an jedhee sololi'aa morma isaa yoo an jedheen shar jechuu qaban. Shar jechuudha immoo. Shar jechuu qabani. Osoma shar jedhan, shar shar yoo jedhan, morma kee yoo jedhan haf jechuu qaba. Yoo shar jedhe namichi sun du'ee jira, asii dhabama ta'a jechuudha. Shaf yoo ta'e. Eh. Shaf shaf. Shaf. Shaf moo shar? Sololi'aa morma isaa shar jedha. Shar. Shar irraa. Irraa darbu Morma isaa shar. Morma kee jennaan shar yoo jedhe du'ee jira namichi, jechuudha. Mormi isaa muramee jira. Haf yoo jedhe hafee jira. Haf Moo'ee jira jechuun jechuudha. ahaa. Moo'ee jira Haf jechuudha. jechuu qaba jechaadha. Akka arginu Haf jechuu qaba. Jalqaba irratti situ gaafata. Gaafadhu isa. Na gaafata. Si gaafata. Ah, na gaafata. Sololi'aa morma isaa. Shar. Sololi'aa morma isaa. Shar. Morma isaa. Shar. Morma isaa. Shar. Morma kee. Shar. Shar jedhee jira. Morma murame. Ay, mormi isaa jedhee jira amma. Akka. Hayyee. Gara deemu jirtu. Gara dhufti. Qophaa'e. Eshi. Sololi'aa morma isaa. Shar. Morma isaa. Shar. Morma kee. Kee. Sirrii jedhe, irra sii deebi'a, irra sii deebi'a, sirrii. Sololi'aa. Gara rifachiiftee. Akkasuma ta'uu qaba. Sololi'aa morma isaa. Shar. Morma isaa. Shar. Morma kee. Shar. Shar jedhee illee du'ee jira. Qophaa'e. Aanaa. Sololi'aa morma isaa. Shar. Morma isaa. Shar. Morma isaa. Shar. Morma kee. Af. Hafee jira jechuudha. Amma isatu nu gaafata. Okay, gaa'ee amma sagantaa kana keessatti kan jiru amma ani akka kootti mo'adheen jira. Isaan kaan garuu mormi isaanii aftee yookiin immoo Hafe hin hafne. Hin hafne, shar Shar jedheera. Shar jedhee jira. Amma immoo gaa kunoo isaan kana gaafanna, warra nu gaafataa ture kana amma karaan isaan geera waan ta'eef, sololiyaan morma isaa Shar. Morma isaa. Shar. Morma kee. Haf. Haay, hafee jira. Allah illee nu biraa bee. Nu lamaan bichaatti. Hayyee, daawwattootaa fi jaalattoota Boonsaa TV warreen taata hundi keessanuyyuu, kunoo akkuma beekamu amala keessan dhaagootanii akkuma nu eeddani, kunoo nullee tapha bareedaa kanaan shaasin goonee hundi keessa akkuma kolfitan jechuu, ka ilkaan kaarruullee, ka ilkaan caccabaallee, ka ilkaan horiillee, ka ilkaan adiillee akkuma kolfitanitti isin bashannanchiifnee jirra jechuudha. Kunoo akkuma nu hordofaa jirtan like, subscribe, share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Tapha birootii hanga walitti deebinutti oolmaa gaarii, bashannana gaarii isiniin jenne jirra. Waa, kutaa sadaffaatu murra jira. Hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagaamnuuf turaa isin jenna. Isin jaalanna. Shambaa jennee nagaatiin walitti dhaabne.